daawwattoota keenya akkam nagaa fayyaadha galanni waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha har'a immoo namni hedduun kan koomantii jedhannaa gaafachaa turan hirriba gahaa fi miidhama isaa maali kan jiru haa ilaallu jechuudha. So akka saayintistoonni baay'een qorannoo irra gaggeessanitti hirribaa fi miidhama qaamaa hirribni salphaadhumatti wantoota dhalti namaa lubbuun jiraachuuf barbaadu ta'ee addatti amma kan kaasuu barbaachisuuf ammoo dandeettii dhukkubaa of irraa dhorkuuf qaama yookiin maaddima yookaan ta'an immuniitii jechuudha. Immuniitii waliin wal qabatuu fiidha. Namni hirriba gahaa hin rafne yookiin hin arganne miidhaan isa yookaan ta'an ishee irratti dhufuu danda'u maali jettanii yoo na gaafattan gaafii gaariidha. United States National Institute of Health fayyaa jechuun warreen American United States National Institute of Health warreen jedhamu irratti akka qorannoo gaggeessanitti maal jedhan namni tokko hirriba gahaa yoo hirriba dhabe miidhaan isarra dhufu maali yoo jettan inni tokkoffaan hanqina dhiigaa fidu. Hanqina miidhaa dhiigaa ni fida dhiigni isaa hirrachuudhaan akkasumatti illee yaada baay'isuudhaan teeshinaa'uu fa'aa uumama jechuudha. Sanumaafuu hirriba gahaa rafuun faayidaa guddaa qaba jechuudha. Namni ga'eessi tokko hirriba gahaa fayyaa isaaf fayyaa isheef gaarii ta'e rafuuf jirti kan jennu yoo namni kun guyyatti sa'aatii 24 keessaa turtii sa'aa 6 hanga sa'aa 8 gidduu rafe yookaan ta'an irratti ta'edha. Hirribni guyyatti sa'aa 8 ol rafuus miidhaa qaamaa fida jechuudha. Miidhaa qaamaa fida jechuun seelii qaama keessatti ajjeesa jechuudha. Dadhabina si naqa jechuudha. Akkanumatti dadhabuu eegaltaa jechuudha. Kanaafuu namni guyyattii tokko keessatti sa'aa 6 gad rafuun hirriba gahaa argataa hin jiru jechuudha. Hayyee waa'ee hirribaati irratti kutaalee qabxii 12 isinii ibsaa. Qabxii 12 kana sirriitti caqasuun faayidaa guddaa qaba jechuudha. Mee namni rafuu barbaade hirriba dide ammoo yoo maal godhe carraan hirriba rafuu isaaf ol ka'aa ta'aaf galgala sa'aatii wal fakkaataatti gara sireetti ba'u. Gara siree deemanii ciisuu dura yoo kana argamu ta'e aannan ho'aa dhuguu. Akkas jechuun aannan sirriitti hirriba si fida jechuudha. Aannan malee shaayii fi bunni fiifuu kan qaama kee miira kaka'umsaa sitti uumu jechuudha. Isa sana osoo hin ta'in aannan ho'aa dhuguu jechuudha. Aannan sirriitti hirriba si fiduu danda'a jechuudha. Rafuun dura bishaan ho'aan qaama ofii dhiqatanii ciisuu. Bishaan ho'aan qaama keenya dhiqannee ciisuun maal nu godha seetan? Bakka sirriitti dandeettii hirribaa sitti harkisa jechuudha. Dadhabina takka si fidee hirribaaf si kakaasaa jechuudha. Akkasumatti illee kitaabota adda addaa dubbisee ciisuu. Akkasumatti illee kitaabota adda addaa dubbisnee rafuun faayidaa guddaa qaba. Haa ta'u itti aanuudhaan rafuu dura bishaan ho'aadhaan qaama ofii dhiqatanii ciisuu. Kitaabota adda addaa dubbisanii ciisuu. Ammatti sa'aatii ilaaluu dhiisuu. Ammatti sa'aatii ilaaluu yaadaan wanta sa'aatii meeqatti irra heettee waan yaadni yookaan ta'an immuniitiin kee siif haa ta'u jecha sa'aatii ammatti ilaaluu dhiisuun barbaachisaadha. Akkasumas illee nyaata yookiin uffata bulking food kan jedhamu gareen ciisiinsaa deemuun dura soorachuu irraa yoo kan soorannu ta'e nyaata sassalphaa nyaachuudhaan hirriba gahaa inni nama tokko argachuu. Akkasitti illee muuziqaa fi wantoota sagalee
qaban biroo of irraa fageessuu. Muuziqaa yeroo dhaggeeffatan muuziqaan jechi isa sana follow godhuudhaaf simmeetii adda addaa si kaasaa jechuudha. Akkasumas illee warreen muuziqaa dhaggeeffachuu jaalataniif ammoo kilaasii dhaggeeffatan ciisuu bakkeewwan hedduutti jaalatan boola yookaan ta'an bakka ciisichaa ofitti suuraadhaan maxxanfachuu ifa mana ciisichaa of keessaa dhaamsuu akkas jechuun yeroo raftu ifa ofirraa dhaamsuu jechuudha. Bunaa fi wantoota isaan fakkaatan yookaan ta'an kanneen qaama sii mi'eessan dhuguu dhabuu waan jedhuun shaayii wantoota akkana kana dhuguu dhiisuu. Aannan irra filatama aannan ho'aa jechuudha. Sunis ciisuun dura fudhachuu dhiisuun rafuun dura sochii qaamaa taasisuu. Sochii qaamaa taasisuu jechuun miira dadhabinaa waan siif fidu jecha sirriitti miirri ni harkataa jechuudha. Asirraa barnoota irraa kanarraa waa hedduu barattan jeetii yaada. Bakka isin hin galeen yoo jiraate koomentii jedhan naa barreessaa. Follow laayikii godhaa. Sheer illee waliif godhaan na jajjabeessaa. Barumsi keenya itti fufaa. Waan na feetan koomentii jalatti naa barreessaa. Akkasumas illee na jajjabeessaa. Galatooma halkan gaarii.